Mootota addaa uummatanii hojja hojjaan biyya tana rakkisaa turaniiran isa jalaa baateertaa baafteerta. Waan jalqabde kana waaqni si haa gargaaru itti fufu. Ani baay'ee dubbatuuf imimmaan waan na qabaa jiru. Osoma ilma qabnu barri ilma dhabnee turre. Osoma beekaa qabnu beekaa dhabaa turre. Osoma nama barate qabnu bargaanii ibsaa gaanii keessaa ta'e nu harkaa dhume. Kanaaf siin boonna haga jirru siin boonna jiraadhu. Tabiraa ammoo wanni ta'ee dubbisu waa'ee uummata kanaa uummanni kun ani abbaa akaakayyuun kee asitti dhalate abbaan kee asitti dhalate abaabayyuun kee asitti dhalate. Ani gara achi ol siqeeti qamadii qota abbaa duulaan famaasaa kiyya dhufanii achi oolu. Uummanni Oromoo wanta abbaa duulaa jaalataniif xiqqaa waliin illee hin dubbatan. Qotee bulaa mana dhaqan maasaa dhaqan dhoqqee keessa deeman. Hiree qabani baay'aantuudha. Lubbuu ofii kennanii qabsaa'ota isaan waliin makara argan bishaan irraa nyaatee nama hafe obbo Abbaa Duulaa. Ana amma qinxiliin Abbaa Duulaa nageellee naan jedhu bifa wal fakkaata na fakkaata. Ana ammoo baay'ee gammada yookaan baay'ee tokko gammada. Waggaa 20 kana dhaaba kana wajjin turee jira. Sodaataa nama sodaatu hin sodaattaa sodaatin jedhaan. Uummata kanaa qabannee hin sodaannu jedha obbo Lammaan gaafa tokko. Galatooma dhugumaa isin hin jedha. Uummata ogeessa qabna, uummata qabeenya qabnu, lafa bareedduu qabna, uummata qonnee qabu qabna, uummata barate qabna, uummata horii qabu qabna. Deengadda walitti qabdanii aksiyoonii tokko hundeessaniirtan. Abbaa obbo Abbaa Duulaa asitti keessaa arginaan 100 bite bariisa. Yoo isin akkaniin itti fuftani waan guddattaa kana duubatti hafne jennee hin boonnu duuba hafneerra garuu hin sirribna rakkoo hin qabnu. Kabira bulchaan aanaa Arsii Nageelle obbo Gammadaan obbo Keeffaaloon rakkina kana nuu gahe. Aanonni bar godinaan rakkina kan ta'e kan situ rakkoo uuman hundaan jedhanii sodaataa turan. Rakkoo kana uummanni hin jenne situ uume jedhanii kana sodaataa turan. Obbo Keeffaaloon akkasumaan dhufee as dhufe. Biyya tana haga lafa kana kaartaa kakaase Haile Sillaaseen kaasaniiti. Paarkii jedhan uummanni kun irruma jira kun akkuma isin argitan kana. Qonni akkanuma jira horiin akkanuma jira uummanni akkanuma jira. Uummata kanaa hin yaadaniif akkas jedha yoo san. Amma rakkinni dhalaatu sodaashiin bishaan ittiin nu qabnu gosi. Isii eenyuu kenna warri dhugaan dubban. Uummata kanatu gosa akka muka dhaqanii irraa ciranii mee mul'atti ijaan jira naannoo san naqa alaala. Sodaashiin asuu ce'eeti. Bishaan kana gamasitti ceesuuf taasisan biyyitti ceena hin baddi waan san nurraa qaba. Biyyitti ceena hin baddi waan san nurraa qaba. Haqara badee saniifuu mala nuudhaa. Haqara badee saniifuu mala nuudhaa ka bishaan kana tuutee gosi. Namichatu horiin boqqollaa nyaatee jennaan horii ajjeese. Maali jedhe addunyaa addunyaa nyaattu maali isa jedhe. Addunyaa addunyaa nyaattu ta'e sodaashiis. Gama biraatti akka hin ceene hadara. Tabiraa uummanni kun abaabayyuu akaakayyuu asirra tureeti. Gibira kaffala. Haile Sillaasee irraa qabee haga hadhaa gibira kaffala. Qabiyyee abbaa qabiyyee mirga hin qabu uummanni kun irratti qilleensa irratti hafee jira. Ifa argee waan dhana na galchi namichi Israa'el akka jedhe anis ifa argee jira hadhallee osoo lamuu hin qabu. Finfinnee ka'ee dhufu kana dhaga'e. Obbo Abbaa Duulaa hin dhufaa dhaga'e obbo Lammaan hin dhufaa dhaga'e. Jira onnee kana itti fufu uummanni si duuba jira. Si dura duuna malee si duuba nu dura oroman duutu. Lubbuun lama lubbuun lama lama dhalatanii laman du'ani. Tokkotti ma tokkuloo ka obboleessa keenya ka silata ta'u kan laali. Seenaa isaanii irratti jaallota bishaan irraa nyaatee dhumee rakkoo keessa dhufanii biyya tana ijaaranii booda nama arrabfaman ta'an. Hin boona boonaa jirra boo'aa jirra nuti kanarratti. Warroonni akkas godha ammoo gatii ofii hin argatan. Hin argatani gatii ofii borullee iftaan illee waan uummata kanaa karaa qabde duubatti hin deebiin. Rabbi si haa jiraachisu. Haanuu gootaa waan akkanaa tana uummanni kun qabiyyee abbaa lafaa mirga argatuu qabaa. Kanaa dhumarraa balaalaadha. Hadara. Obbo Abbaa Ijoollee kana dhaabarraa si fageessanii turan. Uummatarraa si fageessanii turan. Akka uummata kana ati illee aan sodaa dhaaban sodaa. Amma akka akkam akka ta'an hin beeku. Oromoo kijiba abbaa bira cabsan jedha. Qomaaxaa qumaaxaa kaalaaluut qabsoo ifa taffitaa jira Amaarri. Kanaaf nuu jabaadhaa, jiraadhaa, fayyaa ta'a.